Gurbaarra naa jiraate. عن أم عطية رضي Ummu Atiyyaan maal jetti? نهينا عن اتباع الجنائز. Nuhiinaa dhoorkamnee Nabi Muhammadiin nu dhoorke. An ittibaa'i janaa'izi du'aa jala deemuurraa. ولم إلى يعزم القبور. علينا. Ilal qubuuri gara qabriidha. Du'aa jala deemuurraa nu dhoorke. Walam yucdam alaynaa nurratti hin jabeeyfamne. Ey lam yadkuri tahriima wala liqaaba kamaa fi lmuharramaati jedhanii. عن أم أبي Dhalaan amma dhiira meeytaa jala gara hujubaa deemuun jibbaadha jechuudha. Haaraamii miti. Haaya. عن أم حبيبة زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Ammoo Ummu Habiibaan akka jettu. ورضي عنها. Rabbi irraa haa fedhu. قالت. Ni jette. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalaama rasuuliin dhagaye. يقول. Isaa ju'u. لا يحل لامرأة. Laa yahillu halaal hin godhamu intaloof halaal hin godhamu. تؤمن بالله واليوم الآخر. Rabbii akhiratti amanteef halaal hin godhamu. تحد على ميت. Du'aadhaaf jecha gufufuun. فوق ثلاث. Guyyaa 3 ol gufufuun halaal hin godhamu. Tarku baakhiri libaasi huccuu gaarii dhiisuudhaanii gufufuu jedhani. إلا على زوج. Illaa alaa zawjin jaarsa yoo taate malee. 4 أشهر و10. Hoggaan baatii 4 fi bultii 10 gufufti jechuudha. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Anas ilmi Maalik ammaas akkayu. مر النبي صلى الله عليه وسلم. Marraa maanaa jaa'aati rasuuliin ni dhufe. بامرأة. بامرأة. Intaloo takkarra dhufe. تبكي عند قبر. Tabkii tan boochu. Bira fi sawti sagalee ol fuutee tan boochu. Inda qabrin qabrii takka bira tan boochu. Tanarra dhufe. فقال. Jeen. اتق الله. Ittaqillaahaa rabbi sodaadhu iyyan sadiisi sagalee ol fuutee booyuu dhiisi. واصبري. Wasbirii obsii jee mucaasiitirra jirti. فقالت إليك عني. فقالت isiin nabiin beeyneeni jette ilayka anni ismu fi'li amrin بمعنى عبد عني narraachi deemi. فإنك لم تصب. بمصيبتي. Balaa xiyyaanatin tuqamne narraachi deemii jette. ولم تعرفه. Nabii nabitti hin beeyne. فقيل لها. فقيل لها isiidhaan jaame والقائل هو علي بن أبي طالب. إنه النبي صلى الله عليه وسلم. Ban namni ati akkasin loltuun suni Nabi Muhammadii jedhaniin. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم. Faatat duubanii dhufte. Hulaa nabiidhaan dhufte. فلم تجد عنده بوابين. فلم تجد nagarre duuba hulaa nabii bira torbii nagarre. فقالت. Ni jette. لم أعرفك. Lam arifka baran kalees hin beeyne. Tanaafin siin lolaa jette. فقال. Duuba rasuuliin ni jedhe. إنما الصبر. Innama sabruu jechuun obsi sawaaba guddaa qabu. عند الصدمة الأولى. Inda sadamati luulaa bakka musiibaa duraati. Bakka musiibaa duraa bakka du'aa duuti nama dhufte sun jedhe. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال. Usaamaan akkayu. أرسلت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم. Arsalat intaloon nabii takka ergite. إليه. Gara nabiidhaa ergite. أن ابنا لي. Anna ibnan lii mucaan kiyya tokko. قبض. قبض. Qubida jechuun ammoo du'a dhiyaate mucaan koo du'atti jira. فأتنا. Faatinaan akkoo ta'a jette. فأرسل يقرئ السلام. Faarsala gama isiidhaa ni erge. Salaamtaa haalarra qara'uu ni erge. ويقول. Haala ju'uu ni erge. إن لله ما أخذ. Wanni fudhatees kanuma rabbiiti duraanuu sikkanne. وله ما أعطى. Wanni sikkannees ka rabbiiti duraanuu siin kannine. وكل شيء عنده بأجل مسمى. Kulli shay'ii rabbi biratti qanii qaneeffamaa ta'e hin jira. Guyyaa malee hin du'anii. Yogguu guyyaan ga'ees hin dabranii. فلتصبر ولتحتسب. فلتصبر akka obsitu du'a mucaa kanaa irratti. ولتحتسب الأجر من الله sawaaba akka Rabbi irra hisaabbattee Rabbi irraa eeggattu. فأرسلت إليه تقسم عليه. Ammaan lammaffaatti ergite, haalarra kakattuunitti ergite. ليأتينها. ليأتينها kana akka fudhalaa wallaahi akkana dhuftu akkana dhuftan jetti. فقام ومعه سعد بن عبادة. فقام duuba nabiin ka'e gaman talasaa ka'e haala isaa wajjiniin. سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت. Jarri afran kun haala wajji jiraniin gara manan talasaa ka'e. ورجال. Dhiirti biraalleen haala wajji jirtuun. فرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Duuba gama rasuulaa ol fuudhame. الصبي. Mucaatti ol fuudhanii itti kannan. ونفسه. Haala lubbuun mucaa. تتقعقع. Taqaaqaaqa'u jechuun kokorriftuuni jedha. كأنها شن. Akka waan qarbata taatee korrifti saharaatu jira kaaf kaaf jechuun jira. ففادت عيناه. Ijji lamaan nabii imimmaan dhangalaafte. فقال سعد يا رسول الله ما هذا؟ Sa'adiin ni jee yaa ergaa Rabbi maali boochi kun maali imimmaan kuni? قال هذه رحمة. قال nabiin ni jee هذه bari imimmaan kuni rahmata irraa dhufaa nama rahmata qabuun namaa booya. جعلها الله في قلوب عباده. جعلها الله nay خلق الله rabbiin uume. Qalbii gabroota isaarraa nama fedhe kani uume. Rahmatuma rabbiin na uume bar. Namni nama du'ee booyuun rahmata qabaachuu irraa bar yaa saada'u. وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. Kani rahmata godhu rabbiin gabrootaaf kani tolu warruma namaa rahmata godhuuf tola. Warra nama du'e fa'aaf booyu jechuudha. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Boocha guuhan irraa dhorkoo nuun jaan booya rafi sauti sagalee ol fuudhanii meeytaa faarsaa booyan baana. Boochi imimmaanii laaman aminu dhorkaan hin jiru. Rahmata qabaachuu irraa hu boocha. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال. أنس maal jedhan. شهدنا بنتا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Janaazaan tala nabiidhaani dhufne. قال. Ruqayyaa jedhanii inni jee. ورسول الله صلى الله عليه وسلم. Haalamuu nabiin Rabbi. جالس على القبر. Qabri irra taa'uuni dhufne. قال. Jee. فرأيت عينيه تدمعان. Ija lamaan nabii tan boochuun arke. قال. Jee. فقال هل فيكم رجل؟ Ee jaartiin eenyu intalti gaa Usmaan jalaa duuteema. قال. Usmaaniitiitu halkanuman intalti nabii duutee meeytaan sifaanarra jirtu kana gabritti isaa wajjin bule. Haaraam hin qabdu gaammoo. Ammoo nabiin irra laale gaa. Akka jee duuba guntala qabrii kaayuun geeyse. هل فيكم isin keessa ni jira? رجل. Gurbaan. لم يقارف الليلة. Eda jaartii wajjin bulin isin keessa ni jira? فقال أبو طلحة أنا. Abuu Xalahaan kunoo ana jee. قال. Jee. فأنزل. Bu'i boo'ati. فنزل في قبرها. Qabrii duuban talaani bu'e. Akkasitti awwaale. Usmaan gaammoo anaannate sigaale ishaaraadhaan ammoo waan inni dalage sun jibbe jechuudha. Namni eda jaartii wajjin bulin jira. Abaa Xalahaan ana jee. Haya namni jaartii wajjin bulin qabrii bu'a. Intala fuudhaan awwaalaa jee jechuudha. Usmaan duba firrifate jechuudha. Haaraamiis hin taane. Haalaanuma isiin. Ammoo nabiidhaaf hin taatu haa. Intala isaatii duutee meetaan siree irra bulte. Jaarsi siidhaa jaartii biraa wajjin buluun hin tolu. Duuba immoo haraam hin qabdu. Duuba haa. عن عمر رضي الله عنه قال. Umaruun maal ja'a? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka jiru. إن الميت. إن الميت du'aan. يعذب. يعذب في qabrii isaa keessa inni qixaaxama. ببعض بكاء أهله عليه. Garii booya warri isaanii irra booyuuf jecha ni qixaaxama. فبلغ ذلك عائشة رضي الله عنها. Aishaa ni geessni dhageesse duuba dubbii tana. Meeytaan namni du'e qabrii keeysatti garii booya warri isaanii irra booyuuf jecha ni qixaaxamaa jechuu kana dhageeyse Aishaan. Faqaalat. بعد موت عمر رضي الله عنه. Eega Umar du'ee boodaa dhageeyse. فقالت. Jette. رحم الله عمر. Aboo Rabbi Umar haa toluuf. والله ما حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulin hin odeeysine. إن الله لا يعذب المؤمن. Mu'mina Rabbiin ni qixaaxaan odeeysine. ببعد بكاء أهله عليه. Garii booya warra isaaniitiif ni qixaaxaan odeeysine. لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Laakinna Rasuulallaahi jettaa bar Rasuuli Rabbii. قال. Ni je'e. إن الله. Inna Allaha Rabbiin. لا يزيد الكافر. Kaafiraaf ni ida'a. عذابا. Azaaban qixaaxa ida'aafi. ببكاء أهله عليه. Sababaan warri isaanii irra booyuufi kaafirtitti mushriktitti azaaba ida'aafi je'e malee muumintoonni immoo booya warra isaaniitiif ni qixaaxamaan jenne jechuudha. وقالت. Ni jette hasbukumul حسبكم Qur'aan. القرآن. Qur'aanni nu booyisii gaya. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Walaa tazirun baadhattu waaziratun nafseen lubbu waaziratun lubbuun ifiifuu dilii qabdu wizra nafsin ukhraa dilii lubbuu biraatiif hin qixaaxamtu hin jenne kunuu isunumaan gahuwi duuba akka jennuun yookaan akka Aishaan jette kana awwalla yookaan ammoo hadiisni numa jira yogguu namichi dhaammate faadha baane ka qawli shaa'ire إذا أنا مت فأبكيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا أم بابدي Hoggaanii fi hin du'e carqaa sirra ciri waan an haqa godhadhu naa booyi jeen abaluu abaluu tujjaara akkanaa ji'i na faarsi naa booyi yogguu akkasit dhaammatee du'e booya suniif ni qixaaxame isaa dhaammate isaa dalagate jedhanii takkaa'uu akkuma Aishaan je'e muumina hin jenne kaafira baanaa takkaa'uu oguu dhaammate baanaa jam'an bayna alhadiisi wal aayaati jenne. آية. عن عائشة رضي الله عنها قالت. جت. مر النبي صلى الله عليه وسلم. مر معنا جاءت رسول ندفه. على يهودية. فرنجي تكر دفه. يبكي عليها أهلها. خور ثاني ربو دفه. فقال. جاء. إنهم لا يبكون عليها. يصير ربو ور ثاني فرنجون نهوني. وإنها لتعذب في قبرها. فقبري خيسك قطعة مجرتو boochi isaan booyan kun ammaan qixaaxuma biraa ida'aaf jechu. عن المغيرة رضي الله عنه قال. جاء. سمعت النبي صلى الله عليه وسلم. كلام رسول دقه. يقول. إساجو. إن كذبا علي. kijibni narra kaayan. ليس ككذب على أحد. Akka kijiba nama biraarra kaayan hin taane waanin an hin ji'in ni jee yoo naan ja'an waanin an hin dalagin ni dalaga yoo naan ja'an kijiba narra kaayanii kijibni narra kaayanii fi kan nama biraarra kaayan adda ja'a. من كذب علي. Namni beekaa kijiba narra kaaye. متعمدا. Beekaa. فليتبوأ مقعده من النار. Teessuma isaa ibiddarraa haa qopheeffatu jechuun eebban Allahu maqaadahu min annaari jechuun qubsuma isaa Rabbiin ibiddarraa qopheessaafi. وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم. Kalaama rasuuliin dhage. يقول. Isaa ji'u. من نيح عليه. Namni isarra iyyame. يعذب. Ni qixaaxama hoggu dhaammate. بما نيح عليه. Waan irratti iyyamuun numa qixaaxama ka qawli shaa'iri إذا أنا مت فأبكيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا أم معبدي يقول أمتي بلا ديم بانا أكا معارضان قوني ولا تزر وازرة وزر نفس أخرى آية. عن عبد الله رضي الله عنه قال. جاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم. رسول النجا. ليس منا. ليس منا خينيامتي. من لطم الخدود. نمني دعاء جچ من لا يفتمو. وشق الجيوب. دعاء جچ هوچو في الرجر. ودعا بدعوى الجاهلية. دعاء جچ مو أبار سكا ور دورين كيف بارو. Isa booda nan hambisin je'e. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال Je'e Sa'diin kuni. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin ni ta'e. يعودني Yacuudunii kana gaafatu ta'e. عام حجة الوداع Amata hajjiidha ammannaa hijiraa hurneeysaadhaa ja'a. من وجع Hijiraa sayleeysaadhaa ja'a. من وجع اشتد بي Dhukkuba na jabaate tokkoo jecha na gaafate. فقلت Niin je'e. إني قد بلغ بي Aboo ani natti ni gaye. من الوجع Dhukkubaa fi ilaalaarraa natti gaye. ما ترى Waan agartu kanaan dhaggaye. وأنا ذو مال Ana abbaa horii guddaa. ولا يرثني Walaa yarisunii kanan dhaalle. إلا ابنة Intaloo tiyya takka Aayishaa ta ja'an malee. أفأتصدق بثلثي مالي Harka lamaan horii kiyyaan sadaqadhu. قال لا Hin tahu hin tahu je'e. قلت بالشطر Cinaa horii kiyyaa hoon sadaqadhu je'e. فقال لا Lakki hin tahu je'e. ثم قال الثلث Summa qaala nabiin ni je'e as-sulusu yakfiika as-sulusu. Harki tokko harka sadii irraa harki tokko harka lamarraa siifi gaya jedhe. سبحان الله Wasulusu kabiiruni. Maal jedhe? Hadiisa jalumaatti deebi'anii haa fixani. Kunoo kun numa hin jiru. ثم قال جاء. الثلث Yakfiika sulusni siif gaya. والثلث Wasulus كبير أو كثير sulusni guddaanaa hoddoona. إنك أن تذر Ani dhiiftuutu ورثتك dhaalaa kee أغنياء dureeyyii haala ta'aniin kan dhiiftuutu. خير من أن تذرهم عالة Khayrun laka sirra gaariidha miskiina haala ta'aniin dhiisuurra. يتكففون الناس Kan immoo dhabaaf ummata jala harka qabatan ja'a. وإنك لن تنفق نفقة وإنك ati yaa Sa'adoo hin jarjarin lan tunfiqan baaftu. نفقة Nafaqatan sadaqaa takkan baaftu. تبتغي بها وجه الله Kan fuula Rabbiitiin barbaaddu. إلا أجرت بها Isiidhaan sawaabeeffamtee galatoonfamtu malee ja'a. حتى ما تجعل في امرأتك Hattaa maa taj'alu amma waan gootutti illee afaan jaartii keessa nafaqaadhaaf ja'a. فقلت يا رسول الله Nin jee duuba yaa ergaa Rabbi. أخلف بعد أصحابي Ukhallafu makkattiin hambifama. Baada insiraafi asaabii maaka. Eega waa hellan koo si wajji yaa'aniiniin. Eega waa hellan koo si wajji yaa'an booda makkattiin hambifamaa kunoo fayyaan qabu. فقال جاء. إنك لن تخلف Hin hambifamtu boo. فتعمل عملا صالحا Gaarii dalagaalleen dalaytu. إلا ازددت بها Illa izdatta ji. إلا ازددت به Illa isaan dalagaa idaattu malee. درجة ورفعة درجة في الدنيا ورفعة في الآخرة. مرتبة دنيا آخرة إداتtu malee. ثم لعلك ثم لعلك siin se'a jechuun ni fakkaata. أن تخلف Haa hambifamtu na fakkaata. حتى ينتفع بك أقوام حتى ينتفع بك amma siin fayyadatu. أقوام من المؤمنين aan siin fayyadatu. ويضر بك آخرون. Ka biraa siin miidhamutti من الكافر irraa kan ta'e. اللهم انزل لأصحابي Yaa Rabbi sahabaa kiyyaa guutii bakkaan ga'e. هجرتهم Hijratahum sawaaba godaannaa guutii bakkaan ga'e. ولا تردهم Walaa taruddahum isaan hin deebisin. على أعقابهم If booda hin deebisin. لكن البائس Laakiin ilbaa'isu inni shiddaan dhaba sawaaba godaannaatti jiru. سعد بن خولة Sa'ad ibnu Khawlata Sa'ad ilma Khawlaati. يرثي له رسول الله صلى Sallallahu الله عليه alayhi وسلم Nabiin isaaf yaaddawa. أن.